السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama tuffachuu Rabbi najaa nu haa baasu. Nama tuffachuun dhukkuba jabduu, dhukkuba hamaa waan ittiin mokkoramuun isaallee nama sodaachisudha jechuudha. Aybii namaa lakkaa'u, badii namaa lakkaa'u. Warri duraan Rabbiin sammuu kennee aqlii kenneef akka jedhanii beektonni. Utuu nama gad jedhee harma re'ee hoodhu utuun arge jedhan. Ittiin kolfuu jedhan. Maaliif ennaan Rabbiin akka namicha sanaa na gochuun sodaadhaa jedhan. Akka namicha gad jedhee harma re'ee hoodhu sana anis harma see hoodhuun sodaadhaa jedhu. Abdallah ibn Mas'ud akka jedhani radiyallahu anhu. Balaan arrabaa abbaa jala deemtii jedhan. Utuun saree tuffadhe jedhan. Rabbiin akka sareetti na deebisuu isaan sodaadhaa jedhan. Warri Rabbiin aqlii kenneef akkanatti sodaatu jechuudha. Yoo namarraa waan hamaa argite, waan nama jibbisiisu argite, badii wayirraa argite, Rabbii yaa Rabbi araaramiif jedhi yoo dandeesse du'aa kadhadhuuf male. Anammoo yaa Rabbi waa inni hojjechaa jiru kanarraa najaa na baasi jedhi male namicha sana hin aybeessinii jechuudha. Maaliif ennaan Rabbiin ittiin nama mokkoruu isaatu mala waan ta'eef jechuudha. Rabbiin hin mokkorini. Gariin namaa guyyaa sadi yoo walitti aansee salaata subii jamaadhaan masjidatti dhaqee salaate achii ka'ee jennaan waan isa malee namni addunyaa kanarra hin jirretti fakkaata. Waan isa malee namni biraa Rabbiin hin gabbarretti fakkaata. Waan namni hundi badaa jiru, waan badii balleessaa jiru, waan inni duwwaan Rabbiin gabbaraa jirutti fakkaata. Dubbiin garuu akka sana miti. Gabroonni Rabbii baay'eetu jirani. Kanaaf waa'ee namaa keessa gallee, waa'ee namaa ordofnee, waa'ee keenya dagachuu, Rabbi najaa nu haa baasu, Rabbi sammuu nu aqlii keenya nuuf sirreessu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama tuffachuu Rabbi najaa nu haa baasu. Nama tuffachuun dhukkuba jabduu, dhukkuba hamaa waan ittiin mokkoramuun isaallee nama sodaachisudha jechuudha. Aybii namaa lakkaa'u, badii namaa lakkaa'u. Warri duraan Rabbiin sammuu kennee aqlii kenneef akka jedhanii beektonni. Utuu nama gad jedhee harma re'ee hoodhu utuun arge jedhan. Ittiin kolfuu jedhan. Maaliif ennaan Rabbiin akka namicha sanaa na gochuun sodaadhaa jedhan. Akka namicha gad jedhee harma re'ee hoodhu sana anis harma see hoodhuun sodaadhaa jedhu. Abdallah ibn Mas'ud akka jedhani radiyallahu anhu. Balaan arrabaa abbaa jala deemtii jedhan. Utuun saree tuffadhe jedhan. Rabbiin akka sareetti na deebisuu isaan sodaadhaa jedhan. Warri Rabbiin aqlii kenneef akkanatti sodaatu jechuudha. Yoo namarraa waan hamaa argite, waan nama jibbisiisu argite, badii wayirraa argite, Rabbii yaa Rabbi araaramiif jedhi yoo dandeesse du'aa kadhadhuuf male. Anammoo yaa Rabbi waa inni hojjechaa jiru kanarraa najaa na baasi jedhi male namicha sana